Bosona Oromiyaaf Oromoo dhalli namaa biyya lafaarra gaafa jiraatu mana keessa jiraatu qofa ilaala malee manichi bakka jiru garuu yeroo baay'ee in ilaalu. Oromoon garuu mana isaa iyyuu naannessee muka dhaabbata. Muka bosona keessaa fidee erga mana ta'ee booda bosonaan maramee akka inni keessa jiraatu barbaada. Mani isaa bosona mana keessaati. Bosona Oromiyaaf Oromoo. Jarreen kana lamaan dubbachiisa. Bosona oduu ormaan beeku anaaf isin dhiigaa anaaf isin firaa bosonaan jedhama nabaraa ol barra. Ijoo dubbii kootii jalqabuu koon duraa waan gurra sin kaa'a gurran jedheemmanii gurrin dhangalaasaa qalbiin na dhaga'a. Ani maqaan kiyya ija biqilaa mukaa argansuu lubbuu addunyaaf dhukaa biqilaa mukaa bosonaa dachee ilma abbaa kootii dhuftee sanyii koo nan beeka tolchee. Ana bosonaan kan qarreef qeerroo ofitti hammatee qaabaa'oo dhalche. Maayeddaa aabee nan beektuu tarii bosonaa jechuun egaanumaan mana barii. Ana bosonaan dachee Oromoo falmataa haqaaf nyaataaf dhugaatii ciisaaf boraatii mana jireenyaa kan ta'eef gamoo. Ana bosonni dachee qe'ee Oromoo obbolaas qabaa. Tulluudhaaf kattaa holqaaf daggala mukaaf urufa galaaneef burqaa gabroonfataatu addaan nu baasee maqaa nuuf baasee mukaaf daggala nurrattof goobsee shira daldaluuf gabroonfataatu addaan nu baasee maqaa nuuf baasee mukaaf daggala ilma abbaa tokkoo wal wallaalchisee addaan nu baasuuf shira daldala malee maccaaf tuulamni iluuf mbanni raayyaaf azeeboo mandoodhaaf siikkoo Oromoon tokko hin burjaajayin dammaqaa dhooko. Mee waa sitti himu ijaarsi qaamaa waliif qabeenya isa toltumsee ta'a nameenya harki fuudhee laata garaan minaan nyaata mormi mataa baata akkasitti mogolee jabaata. Kunniin taanaan qaama Oromoon onneedha. Onnee qoma keessa onneen hin qoodu illoogu birkii qaamaa hundaaf dhiiga ol qixa geessa. Anis sombi keessan bosonaan Oromoo obsee ilaaluu ifannaan gidirfama qomoo sooraa fi dhugaatii daannoof of mijeessee mooraa qabsoo Oromoo ta'uuf of qopheesse. Obboloota kiyyaa bineensaa galaanee tulluudhaaf dirree taanee loojistikii qabsoo qornee walii hirree wal ijaarree bilisummaa waaraa abbaa keenya Oromoo akka mirkanaa'uuf waa baa'oo gargaarre. Maharree inni kana hinaafe takkaa rafeen bullee gubee nu balleessuuf aariin nutti duule. Akka gaaf beddennoo akka arbaa gugguu akka gaaf calanqoo akka gaaf haannoolee nurratti raawwachuuf gochaa gurraan tolle. Yaa Oromoo si jedhe mitiila gadhee erga jettee namni lama dhuufu ati gadhee dhaaree maaf lama sisuufu. Rabbi nu gargaaree waan keessan taramne hedduu keessa tarree bakkuma kaleessaa gangalachaan oollu egaa akka harree
urgufannee kaanee qaabaa watumsinu kan darbe irraa barre. Waaqni dhugaa argee Waaqni dhugaa argu dhugaa keenya argee roob nagaa nuuf laatee laftis garbaqee saarimaa nuuf qabatee dhugaan keenya fiilee diinaaf yaaddoo ta'e lamuu nuuf dhalate. Egaa kana booda biqilaan biqilee hamaa akka mudanne aramaa irraa aramaa dhortee balleessitii gootee kan guddanne hanga dhumaatti egaa ibidda diinaatiin lamuu kan gubanne. Haxaarummaa ormaa haxxummaadhaan mormaa. Walii keessan malee orma namanina. Fira fakkaattu iyyuu diinni yoomuu diina. Amannee miidhamnee agarreerra takka. Biyya ooltan miti mana bultan miti lafa dhaabbattanuu si'a 100 shakka. Siif galee Oromoo. Ana mana jedhee mi maal jettat immoo jedhee bosonni Oromoo gaafate. Oromoo bosona cillimmoo bosona gaara arbaa dhugaa dharri faalle qawween sakaalle hololli nawwaalle dubbadhu lallabiisi of harkaa qabaa. Dubbachuu baadhuyyuu waan garaa si jiisu in dubbadhu jedheef waa jechuun moo niisu. Bosona ati goofaree Oromiyaati safaaqisa tole manas da'oo taatee goota sitti gale miiltoo amanamaa mana leenca lama leenca isa bineensaaf leenca isa nama inni barbadee ramacu inni akaawwee hammacu inni diina unkuru sibiraam ilmi koo kan daabeen guduru minattiin bosona oolmaaf bultoolma koo akka inni itti jiru jedhe Oromoon. Maal jedha bosonni? Bosona yaa dhiiroo homaa yaaddayni goota roorroo didee gara kiyya dhufu angaaddisa malee itti ta'ee hin beeku gaaf tokko illee gufu. Oromoo atin ta'in malee of gaadhan illee goozuudhaaf baddeessaa agamsaa fi burii qurupheef bosonuu sololiyaaf gogorri beelaaf dheebuun qaban maddi koos mirgisa homti tokkoon jiru wanti isaan dhiphisa. Yaadda inni dhiiroo ansa durii miti na birri bilisa. Yaa Oromoo ijoolleen kees gootaan lolu unkuraa oolanii gaaddisa koo bulu. Akka gootu kaayyoo kee ganamaa ciniiniiti cichi karaan biraan jiru kan si baasu sichi. Yoo ati jabaatte garaan sirora'ee ija la sillaalu ijoolleen kees mirgaan injifannoon galu. Gaafas daangaan Oromiyaa haqaan mirkanaa bilisummaan waaraa nuufis siifis ta'a. Kabaja argatee eebbifamaa ta'a gadameessi haadha ilma goota da'ee hunduu wal sassaabee faaruu nagaa faarsaa Finfinneetti ol ga'ee